Tole, hedduu galatoomee. Asitti wanni takka, adeeroo, wanni ummata keenyaaf akka adda baaftu fadhu, namoonni hedduun yeroo hedduu alaabaan tun taa Adda Bilisummaa Oromootii jaan akka Adda Bilisummaa Oromoo qopheeffateetti ilaalan. Mee garaagarummaan isaan jidduu uumama Adda Bilisummaa Oromootii fi hundeeffama alaabaa tanaa jidduu hagam takkaa jira? Okay. Alaabaan ta'a Adda Bilisummaa Oromootii miti. Ta Adda Bilisoomsa Oromooti yoo jedhan, intalaa akkoo dhale jechuudha. Intalaatu akkoo dhale jechuudha. Gaafa alaabaan tun karooramte Adda Bilisummaa wanni Oromoo wanni jiru hin jiru. Adda Bilisoomsa Oromooti jira. San booda gaa warri Adda Bilisummaa Oromoo jiru kani 74tti Finfinneedhatti karoorsine. 74 isaan himan kana duruu anaa fi Jaarraa Abbaa Gadaatiif, Elemoo Qilxuutiif, Kormoosoo fi Tuujii Gaaddisaatiif, Ahmad Alii Mudeetiif, Mahmud Sheekh Mahamadii fi ijoolleen Baale Huseen Abbaa Waafaa, Aadam Moluunii fi Mahamad Saanii Aadam Horoo, ijoolleen Baale duruu amata 4 mandheeraa keessa hidhamne. Amata afran 60 74 kana 70rraa seennee ilaa 74 hidhaa jirra. Alaabaan tun biyya seente, garuu waliin geenye. Rasmitti ka biyya naqee obboleessa kiyya Abdukariim Ahmed Shaxaati. Isaatu biyya naqe. San booda wal geesse. Alaabaa tana Maqdishootti karooramte, Maqdishootti yedaleen itti baate, Maqdishoon walaloon katab barreeffamtee fi wanni Finfinneetti 74 ji'u maybe sadaadha, is maybe imagination yookaan maqaa wal saamuu, hojii wal saamuudha malee, yookaan walii quudhuu dadhabuudha malee, wanni tahee qaanyiidha. Qaanyiidha hojii namaa himachuun, ifaaja namaa ifii yaamuun hedduu qaanyiidha. Keessattuu warra bilisummaa barbaannu, ummata keenya gartee hadayna kaji'u, ka ifiifuu yoo maqaa wal saamne, yoo ifiifuu maqaa gartee wal saamne, hojii gurra wal saamne, ummataaf maal dhaabbannu? Namni walii quudhuu qaba, qooda walii kaayuu qaba. Addunyaa taayyoo agarte, addunyaan taan qooda walii keessi. Anamma qooda walaloo egguu wallee egguu wallisu, wallee bilisummaa namni hanga kiyya wallise hin jiru. Garuu wanni nin quuduuf Yoonis Abdullaahiitu wallee bilisummaa na dura wallise. Bilisummaan gaariidha, obboleeyyan ka'a hirriibaa ka'e. Duniyoo Mahmuudiitu walloo bilisummaa na dura wallise. Bilisummaan aannanii nama beekuu dhugaa, ka bilisummaan beekne firraa taa'ee muga. Arra odoon anaatu wallee bilisummaa dura wallise jee, Oromoon shakkii takka morma malee takka na amanti. Garuu hin jiru, hin kijibu. Obboleessa kiyya kana caale kana dura dabreef qabsoon qooda kannuun qabu, yookaan ani kijibaadha, yookaan ani gadduudha, yookaan nama albakkuma kan.